Babaara tola jennee waliin nagaa nageenyi badhaadhaa fafayyumaa daadoo waaqaati. Booran jirra, dheet Booran, Booran dirree tulaa Eelwaaq yookaan Dubluq jirra. Tulaan kana, tulaan Dubluqi kunoo kana, kun ori horiin tula kanaan jira. Walumaa galatti tulaan Booranaa maan tulaan maankee jira. Booranaaf tulaan waliif maani? Aadaa fi duudhaan sirna Gadaa keessatti tulaa fi Booranni wali qabu maani? Tulaan sunini ammaan tan maan keessa jira? Mee waan tulaan keessa jiru haa horiin tula kanaan jiru. Haa horiin tula kanaan jiru, re'een tan isan gartan tana gaalaaf loon qofatti as hin mul'anne. Horiin tula kanaan jiru, jireenyi Booranaa horsiise bulaa. Horsiise bulaa yoo jennu immoo horiin horsiifatan kana bisaanii ta uumama ta Boorani qabu ha aadaan wali jiru. Tulaan kunoo kana, tulaan amma maankee jiru waan jedhaatiin wal qabatee jaarsa argaa dhageettii fi barreessaa seenaa sirna Gadaa karaaba Gadaa Abliiban Jaatanii Culluu na biratti argama. Ablii beet bara fayyaa. Nageenyis biraadha. Baga jiraatti. Baga waliin jira. Fulaan jiru kunis. Waan jirtuun Dubuluq. Dubuluq Dubuluq egaa madditi Dubuluq tula. Ammoo inni tula sallanii ittiin gal. Eelqaa tulaa jedhan. Qaayi tulaa sadii. Qaayi tulaa sadeen kan yoo xiqqaate cufti isa deemee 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 galaan daawaa walti deebi. Kaan karaa meelbanaa ka irdari. Ka achiin kuuno goofalae. Artumo deemee Boojjii malkaa Korbeessaa dhufee, Boojjii ardaa Garbichaa dhufee, siree dhaddachooti. Dhaddachi warraabiitiin galaan daawaa deebi. Kaani Dubuluqi tanirraa ka. Dubuluqi tanirraa ka'ee dhiigirri bahee, walmurirri bahee, haanol kee bahee, gaayu kee bahee, dhaas kee bahee, dirra daadii irraan qabatee, diribibbii dhufee, burraasis dhufee, Boojjii Gobee dhufee, artumaan qaqalloo kee baheetiin duuseen Waacilleen naqa. Kaalleeni armaa ka'etti goofa abbaa rubboo irraa ka'ee goofa boosaroo irra bahee, achumaan weebirra bahee, qaqalloo irra bahee, duuseetti sarar Dubuluqi dhufuun Waacilleen walti naqee, malkaa adiin qabatee, achumaan huudatiin naqee galaan daawwaa daba. Qaayi tulaa kabaanan kan. Qaatulaa kan keessa yoo diqqaate eelii 300 hin jiru. Eelii Booranaa ka cuf gosaan jiru, ka gos 17tiin jiru hin jira. Madditi Dubuluqtuun ammoo eel Qaatulaa jedhan. Eelii Qaatulaa kun gar eel 50 faani qaba. Eel 52 3 akkan hin qaba. Cuf gosaan beekama. Eelii sun amma duubi yaa waare. Eelaan badi hin jedhani, hin waari jedhan. Tulaan hin waareedhan malee hin badee hin jedhan. Boorani afaan seedaa dubbata. Kun amma tula sallan keessa kun tula Eelwaaqiitii miti. Inni tula sallaniitti hin galu, eel Qaatulaati. Qaatulaa keessa Dubuluq ammoo maddi filan deema. Madda afaan bal'oo. Eelii tulaa kun amma maankee jira, eelii kun kan maqaan maanam eel kan maqaan. Eelii kun amma eel Sake Booka jedhan. Eel Sake Book dhokkoo, sakeen ka booka, booki ka dhokkoo, dhokkoon ka katoo, katoon ka jiloo, jiloon ka anna, anna ka bonayya, bonayyi ka soole, soole ka arraanqessa, arraanqessi ka koobbicho, koobbicho ka ali, al ka gurraacha, gurraachi ka ali, al ka gurraachi yaayya muunnoo. Yaay. Gosni maal eelii kun? Eelii kun maxxaarri gaadulla. Warri kun warri muu gurraattii. Amma aappiliin koommi gara nu. Eelii amma kun kana, eelii Sakee Bookaa kunoo kana, eela Sakee Bookaa kana eel Dublu keessa is tokko jaarsa argaa dhageettii Aappilii Jaatanii Culluu waliin laaluu jirra. Eeli kun amma kunoo kana bisaan isa duri eelii qabaa, qaayila qabaa, faccan qabaa, naanni qabaa, baqassa qabaa, tulaa kunoo kana aablii be amma eeli kun la waar ma waar. Eeliya waar. Eel waan hedduu waars. Dirii gubba qubatin waars. Dirii Gadaan inni gubba qubate Gada Guyyoo Boruu Galmaati. Oola Qoollajjii jedhan. Artii farmi lamaan jidduuni ganna 70 kaanii. Duri Booranii yoo bisaan gannaa gayyaa ganni gabbatee hageetti gabbattee bisaan eel bu'aniitiin eel duuchanillee, yoo caamsaan dhufu horatee, gosaan horatee, sangaa naqatee, loon ameessaa naqatee, dhiiruma qottu, dhiiruyyii dargaggeessi guurratee, ameessitti galchee, waan qabu cufaan qote. Amma wanni sun mala mariin eelaalleen Boora keessa yawaan waan eel tulaatuun dubbatan. Kaan lammeessoo bisaan rooba sun amma namni bisaan eela wanni hin to'annee, kunoo wanni kun soolarii. Soolariin kun amma waan bisaan ammayyaa laf keessa baasan. Amma eel kanayyuu bisaan ammayyaan motooriin gubbaa ejji. Motooriin bisaan laf jala fuudhu. Namni ammaan tammaan goonaa to'annamaan tana dhoosoo awkoleetiin maantu nu geesse waan akkana jedhee, namni xiqqaan amma waan kan guriyaa'uu jira. Kun ammoo waan tula balleessaa keessaa tokko. Waan tula balleessaa keessaa tokko jechuudha. Ee. Dabalataan wanni kun afaan eela ciifti. Katamaan Dubluqii, bulchiinsi magaalaa Dubluqii kateessoo aanaa katamaa sun kunoo tana, kuni eela. Eela jechuun immoo tula, maddi bisaanii fi aadaa fi eenyummaa boorti. Wanni kun qashinii guddaan kunini kunoo qoshaashaan guddoon hagan geettu, uurii guddaan hagan ga kunini ka horii gabsuyyaa kana, wanni adiin guddoon kun cuftiniyyuu qashinaa jechu, uuraa jechu. Eeli tulaa aadaan biyya silaa eeli tulaa dhiisi, aruma eelayyuu waan akkana kanatti nama yabbiliibe, waan kan irra maan jetta? Ee, wanni kun amma waan dirii dhufeen, dir kan gaaf inni qara'eel kan irra qubata akka jenne ganna 70 afaaniitiin dur gaaf suni hayyuun Boorana garbii gadaa aagaa adii, dullachi godaana dullachaa waan kan mormuuf, mootummaa Haile Sillaasee Kayeroosi waan kan mormuufi gaafa mani murtii Dubuluqirraa Nageelle Boorana miilaan deeman. Gaafas gaafa duub mani murtii Nageelli jira, Nageelli malee hin jiru. Armaduuf jaarsi sun miilaan deema. Waan sun duub mootummaan gaafas akka deebii babal'atu barbaada. Maan jennaan, warri horsiise bulaa maddi bisaanii tanirra walitti qabamaaf armirra gibir guurra, gibir isaati jedhee tula cuf dir gubbaa qubsiise. Akkasiin diri tula balleessee halkaniin dhossaan itti gatan. Bulchiinsi qub hin qabu, namni tokkollee qub hin qabu. Waan cufa halkaniin guuranii, waan gataa dir keessa baa cufa halkaniin dhossaan as gatanii jecha. Akkanaan wanni kun cufti akkam badde. Dhiiroo, akkuma abbiliiman illee jedhe, jaarsi tokkolleen kan warra aadaaf turizimiitii fi ka ammallee jaarsuma argaa dhageetti ka abbiliiman jaatanii waliin jiru. Isaallee walumaan jirra. Innillee maqaa isaa nutti himate, waan tulaatii fi waan amma kan tulaan kee jiru, ka eelii kee jiru, ka tulaan Borona keessa jiru irra waan nutti hime. Abbas, maqaan kee? Maqaan kiyya Dhoqqollee Katooloo Baddaa. Galuu Walaajji. Ijaa dambal duubaati. Mee waan tulaa kanirra, kun tula ingarra lawaare, kun immoo qoshaashaan nu duub ciiftu ingarra, waan kanirra gabaabsiiti mee wanuu jedhi abboyya. Ee, amma duuba awwanni jedhu gabaabdu, waan guddoo jaarsi lulaa dubbate. Guddoo waan itti daranii fi hanqisanillee ni jiru. Amma aadaa jedha tula jechuu malee labati. Tulaan duri ganna bisaan gannaatiin naqate, bisaan gannaatiin barbaan naqate guutame, ammoo bisaan lafa fooqqisanii itti deebi'anii tula baafatan. Namni amma tularraa danti hin qabu. Xiyyeeffannaan tulaan jiru. Maaf hin jirre? Isi tulaan bisaan keessa dhugan, loon bisaan dhugan, namni bisaan dhuga, nama sa'i bisaanii jira. Amma bisaan tulaa, bisaan barbaa, bisaan akkan jira kana namni dhuguutti hin jiru. Maaf akkan? Motooriin jala ejjiti, motooriin taan arma. Baadiyyaallee cufa motooriin tun keessa jaajjiti. Arma irkiftee eessaa geessiti? Kiiloomeetirii fageenyi lafa geessiti. Arti namni hin dhufu. Arma namni hin dhufu. Aji tulaan itti badee nagaa. Tulaayyuu akkanaan badeellee sila waan tokkoon baduun mala. Karaa barba naqate, karaa bisaanii, kalolaa karoobaatiin badee, karaa sila amma gataa akka baananii kanaani sila baduun mala. Maan irra waan kan eeguu malan. Eelii tokko qabaachuu mala. Eelii kunini ufuma eelechuu malee, eelii tokko yoo maddi Dubuluqee jiraate, ka sabbo, ka goona, ka gos 17ti. Eela abbaan qofin jabeessu, aadaa jechuu malee Booran guutuu jabeessu. Amma duuba gochi 17. Eel 52 ka Dubuluq kee jiru. Eel 52 qaa kan keessa jiru. Eel 52 gochi gos jedhan ta maqadhaan gochi 17 namni hin qabne hin jiru. Ka sadii hin qabu, ka afurii hin qabu, ka shanii hin qabu. Fakkeenya digaluu namni kurnyaa ol qabdi, karrayyuun kurnyaa ol qabdi. Gochi akkanaan hin qabne hin jiru. Eela kana namni tokkollee jabeessuu itti hin jiru, itti ba'uu itti hin jiru. Eelii maankee jira, eelii akkami jira, tokkollee namni jedhu hin jiru. Eeliitti kadhabee xiyyeeffannaadha. Waan amma qoshaashaa amma armatti haramte kaa tan qofaaniti fula kunnoo tulaani eelii jalqabuuf kaaftetini finni jiru hakki jiru akkana qoshaasha tanaan wal qabatee uura sit aran kanaan wal qabatee tula waarii wal qabatee sila uura kana een tarmirra eeguu male finna jira, jaarsa raaba gadaa kaa Boorana jira, bulchiinsa kakkaa jira, caasaa kakkaa jira, sadarkaa sadarkaa mootummaa fi Booranii waliin jira. Uura kana akka inni harmatti hin haramne een tarmatti, akka inni harmatti hin haramne een tolchuu male, eentu to'achuu male abbummaan. Abbummaani amma magaalaa akkasii qubateetiin jira. Magaaliin uyyuu itti abba. Maan jennaani amma durii garana mul'atu garanaallee baree jira. Abbummaani bulchaa magaalaattu itti gaafatamuu mala. Bulchaan magaalaa amma waan ani uyyuu beeku fulaa uur kana qashina kan itti harani boolti qotamtee jirti. Boolli sun keessa qashin dir kan keessa bahu cufa achii gubuu jiran gam dolooloodhaan qootiin mata gararroo sun qeera waan kan itti geessanii achii gubanii jira. Gami jiruuni karaa gadiin kan cufaanii bulchiinsi magaalaa hedduullee lacha tolche yoo dhugaa dubban. Nuutu bira kan kee quban harree teenta qashinaan garan deemti gisee hedduu dhowwaa turan. Qashinii kun halkan ba'a. Qashinii asii bakuni tokkolleen guyyaa kaltii namaa gartu. Kaltii yookaan warri eeguu bulcha magaalaa gartuullee garan hin ba'u. Cufinu halkan ba'a. Wanniti kunini halkan dhossaani haa finni lafaatiif jaarsi Booranaatiif namni sira waan kan to'atullee hin quub hin qabne dhossaan dhufanii arree faanii harma geessanii bira deemanii jechuudha. Jissanii bira deeman. Gurmuun jissan, harreen jissan. Wanni kun cufinuu waan dhossaan ta'e. Dhossaa tan ammoo oolchuuni gaheennu gahum keenyu nama dhibii miti. Nuuyyuu amma rumeela kanaati, nuuyyuu Booran, eelii ka Boorana, nuun cuf gahee ittiin qabna. Ammoo wanni kun halkan akkanaan badde. Lammeessoo irraatti armaan duraa waan xiqqoo tokko ta'e eela kan akka badii jibbaatanii eela kan cufa obruun itti qotamtee bakka waan eeraatu iyyuu namni callise. Waan kaan irra kaanii dhiiroo eelila bade, yaa obruun bade, yaa qashinaan bade jedhanii waan kaanii irraa korannee mari'annee dirjitii illee nu hortee jaarsa gosa konfii jaarsi beeka nama adda addaa bulchaallee wal qabsiiftee cufii marii godhanii obruun asirra kaa'e. Amma milaal obruun armi irra hin jiru. Obruun dhiyootaan armi irra kaa'e. Ashinii kun amma dullacha. Ashinummaan kun iyyuu eegi wanni kun xiyyeeffannoo xiqqoo tokko argate wanni kun amma irra dhaabattee illee. Duuba akkuma kanaan itti fufte qashinii armi irra jirulleen arame gubame. Gabaabinumatti iyyuu diqaa guddadhe hordoffiin hin jirti, hordoffiin jirtu immoo xiqqoo keessa lallaaftu. Akka karaa sun laafisee hin taane iyyuu bulchiinsi keenya bulchiinsi magaalaatiif aanaatiyyuu waan kana abbummaa fudhatee hordofee amma tan namni aadaaf seenaan bulaa waan asitti harama kan qoshaashaa tula sallanta harantana ta tula eelwaaqee kan yookaan dublu qofa don taatin iyyuu tula sallayyoodhani tula lamaan amma tana barii Booranaa walanqeesseetiin jiru ka goofaaf la'ee malee kaan cuftuu Booranum kee jira maddi Booran jiru cufaattiyyuu tula finni isa kana wanni kun tula dublu qofa don taatin tula akkuma Booranaatti iyyuu xiyyeeffannoo argatamte qulqulloofte tulaani aadaaf eenyummaa wal qabatu waan ta'eef irra qulqulloofte tiksanii seera akka waan kana harmatti hin ganne baasanii seera hara baasanii akka waan kan tiksaniif tulaan keenya kunuunfameetti naadaan ta'een deebi'uu qabdii jettaa jechuudha. Ee dhuga akkasuma nu waan tulaa kana qorachuuf madditi tula jedhan taqaa biyya adii kee tula sallan ta'e tula baqassaa ta'e ka jiru maddi 20ti. Akki nutti qoran. Waajjirri aadaa fi turizimii Dubluq kunini waan kan qorachuu jira. Ankee jira abbummaan namni waan kan jalqabeellee nanuma anin warra aadaa fi turizimii kan jalaan maxxanee waliin hojjechuu jira achi qaxarameellee maaniillee hin jiru. Aadaa Booranan jaaladha. Tulaan jaaladha. Yoo tulaan bade waan guddoon nama irra bade tulaan qalbii miti. Kanaaf qorannoo ta'e keessatti wanni maddi jedhan fakkeenya Dubluq maddi tokko, dhiiga maddi tokko, Aanoole maddi tokko, madda akkana tokko lama sadiin edamtu madditi qaayii tulaa kabaqasaa kee jiru 20. Goofa laheelleen sunu. Udatii illee sunum. Tula sun cufinu. Tulaan sun cufa Booranaati. Tula akkasii yooyyuu dhawu. Tula 20 maddi 20 qabe jechuudha Boorani. Maddi 20 suni cuftinuyyuu marru akkan jirtuuf wanni kun xiyyeeffannaan itti kennamte. Hagi tulaan kun qubateetiin jiruyyuu beekame. Ka waan dhibiin ta'in amma melaal daarii hin qabu, daangaa hin qabu. Akkuma fedhan tolchan quttuun magaalaallee, waan qashiin adda adda kanaallee, qonna obruullee wanni akka inni akkan hin taane maanta beekamuu mala. Daangaan haga qaayi tulaa kun jiru, madditi bisaanii tun jirtu beekamte eegamte tiffamuu malte. Namum cufaanu kunuunfamuu malti. Horii wal ijaarsa walsama ta'e. Jedhu horii bulan. Abbilii waan addartu waan addartu hin qabda. Amma qashin kan hin gartaa, tulaan gartaa, wanni kun lubbuu, wanni kun kunuunfamuu qabdi, seerii kaa'amee akka wanni kun harmatti hin jibfamne. Ta harma jibfamte illeen akka isiin oolte hin bultu, boruma iftaanti xiyyeeffannoo argattee dhageetti argattee nurra kaatu. Tulaan kennuma namni amma aadaa fi seeraan bulaa, aadaa fi seeraan illee namuyyuu wal qixxee akka tulaan kun hin badne isii yoo tulaan waareetiin tulaan hin badin jedhan, yoo tulaan waareetiin kawanne taate aadaa tokkotti nurra waaree jechuudha. Aadaa waarti immoo nama waarsitii jechuudha. Kan sitti argaa dhageetti hin arqaba. Mee maan nuudhaan takka wanni kun asii kaatuu fi oolchanii aduun bulchin akka waan kana si kaasan kalammeessuun ammoo harmatti hin deebine haa wanni kun kunuunfamu. Haa eelinu dalla qabaachuu mala. Ka tulaan kun daangeffamee seera ofiitiin buluu malee qulqullaa'uu malee warri nu daawwachuu jiru ka finna fidanaatiif hawaasa keenya bal'aa maal nuu dhaamta? Wannan dhaam dansaa horii bulii waan dansaa jette sodda dhoqqollomaan hambine. Eegaa balbala dubbiin balbala tamiin ammallee itti deebi'anii jedhan. Duuba ammaan tana dhaamsu kunoo xiyyeeffannaan amma eegii oobruun eel kanirraa kaatee jaarsalichoon koramtee dubbiin tun dubbatamteetiin jette diqqoo ammaan tan akka qara kaani namilleen akkuma argitu gajjigee watti jissuullee namni akka qallattu wanni qar lafirra jiraa kun iyyuu waan fuulamtuuti ka keessummaa akka keessanii taalaa dhuftullee warra akka miidiyaa ka dhufee waan kana eel kan daawwatullee eel kanaaf waan hamtuu kan waliin arguunu gurri warra mirjiruullee gurri warra lafa bulchuullee badi gurrama. Haala uummata keenya ka Boorana ka durii tula maamulan, ka tula jabeeffatu, ka seer tulaa qabu, ka seer jedhu kan cufa akka seerii harka bade, seerii laafate, tulaan irra bade, waan harki nama irra gad kana mirkaneessa. Wanni kun fuulamtuu waan taate amma ta jirte tallee xiyyeeffannaan itti kennamee. Tula Sallan Booranaa. Uummatni Booranaa gamdaangaa gulaan jira, gaafii daangaa fakkaattu guddisee kaasuu jira. Tulaan Oromoo sagali Booranum keessa jira. Ka Boorana qofaaniti, Oromo guutuu waliin jira. Tulaan baqassaa kunini Booran malee hin jira. Warri Boorana malee tula nami qotin jira. Jedha Aabba Kuussee Galachu Guyyoo Dhuqoo. Tulaan loonii buula, bule jilbu kuulaa, obaan irdar durduura. Gaarreen naanig durduura. Irdari bona gayyaa, limaalimin fuffuur jett. Tootuun tula Sallan Booranaa. Tula jechuun Booran keessatti gosa eelaatiif maddi bisaanii ta gada fagootii fi kuufam bisaanii gudda qabdu yoo taatu, kuufami isaa yeroo gara yerootti jijjiiramaa kan garsiifnedha. Jaarraa hedduuf Booranii bisaan keessa waraabee loonii fi namaaf isa obaafachaa ture, ammallee ittum jira. Boorani akkuma beekamu horsiifatee bulaadha. Horiin Booranii addi durummaan horsiifatu looniif gaalaree yoo ta'u, horiin kun cuftiniyyuu jiraachuuf bisaan barbaada. Lafti Oromoo Boorana tunin irri caalaan mootummaa Soomaliitiin saamamtullee agee hafe irri caalaan dhaadha yookaan gammoojjii. Tanaafuu laf dhaadhaa tanatti yoo roobi gubbaa caamu bisaan argachuun jabdu ulfaattu waan taateef tula qotuun dirqama. Tulaan hedduun Booran keessa jiraatullee tulaalee kanneen keessa inni beekamaan sagalii jira. Tulaan Sallan Boorana kun bar gadaa 71 durallee kan ture yoo ta'u, haga fedhan bisaan keessa waraabanillee bonoolaa kamillee bisaan keessa hin dhumatan. Tulaan maddi bisaanii taloon bisaan keessaa obaasan qofa don taaneyyuu arda jila kadhawaaf dhibaayyuu itti ba'anii itti jeelatanii itti irreeffatan. Lafti tulaan Sallan Booranaa kun itti argamu laftaan irra adda. Tulaan laf biyya diimtuu, biyyee booraa fi biyyee gurraattiitti hin argamu. Tulaan laf biyyee adii qofatti argama. Durii Booranii tula qotuuf laf mukkeen akka odaatiif qobboo faati itti biqilan dooyate laala. Sababii isaalleen mallattoon laf tulaaf taatu laf biyyee adii ta mukkeen akka odaatiif qobboo qabaachuu isaati. Boorani tulaa adoon qonneen duratti arda tula itti qotuuf mijaa'u dursee filata. Achiin duubatti huccuma itti buusanii, gulantaa muranii, maanguddoon eebbifatanii tula qotatan. Tulaan boolli bisaanii ta gad fagoo waan taateef too'uuf yookaan bisaan keessa waraabuuf humna nama hedduu gaafata. Wanni tula keessa bisaaniin toohan okolee yookaan tootu jedhan. Okoleen gogaa yabbuu sattawwaa kormaa irraa yoo tolfamu, tootuun ammoo mukkeen akka waleensuu, birbirsaaf agarsuufa irraa tolfamte. Okoleef tootuu tanaan maddi bisaanii keessa gar naannigaa ittiin too'aniin. Naanniga jechuun ammoo fuula horiin keessa bisaan dhugu ta'ee akka burcuqqoo bisaaniitti dhugaatii looniitiif horii gargaara. Naanniga kan adoo bisaan ittiin tooneen duratti looniif dhiqan yookaan illaan buban. Sababii isaa halkan halkan bineensa nyeencaa, waraabessa, geedalloo, golja, booyyee fi kan fakkaatan cuftiniyyuu waan dhuganiif naanni sun qoraasuun yookaan dhiquun dirqama. Loon yoo ati naanni dhiquuf laambubuuf baate, loon yoo ati naanni dhiquuf yookaan laambubuuf baatte, bisaan sun akka barbaadametti hin dhugan. Bisaan sun loonii too'uuf calleessan keessan to'an yookaan hin waraaban. Akkaataan itti looniif bisaan to'an kunani loon faarsuu, laf loon sun dheedan, laf dheedumsa loon sun keessa dheedan faarsuu fi abbootii loonillee loonum waliin maqaa dhahanii faarsuu. Faaruun yeroo oba tulaa faarfamtu yaamu jedhan. Amma walumaan ka yaamsinu: tula godi girrisee, aayyoyyaan tula tootee, dabboo faayii qillise, guchiin guchii dhalchite, guchii mogolee aadaa haaloo dhiirti galchite, baroodee laallifatee, baroochuu mata tikaa wal argee gaarrifatee, mata nan dhayin jettee mata dhaabdee, barooddee aabboo naan qalin jettee mata nan dhayin jettee, abba kiyya mata marraa irra nan rarin jette, irra narrarin jette, wayaan diimaa ooltee diimaan awwaarsaa dhufe, dadhaba ijoollee tolchee kottooloo kotteen dhufte, tootuu kottee maachitee uriitee murnyaan dhufte, haran na qaba ooltee aabboyyaan qaba didee kottooloo yakka oolte, haran na qaba oolte, warri qaba dabbasu buuyyo kottoola oolte, haran na qaba oolte, harti butte cillaanqo burquqqee qocaa oolte, haran na qaba oolte, haroo daayyo qubattee shariifuu laagaa oolte, dhabsuun baleel taate, dhabsuun barirra gortee sooreyyiin hoodaa yaate, buudeen mata dabsite, buurittii maan yakkiteef adareen gaaf cabsite jechuun loon faarsanii bisaaniin to'aniif. Amma gabaabinumatti tula sallan Booranaatiif argam isaallee asumaan isan barsiisa. Tula Iigo godina Booran Bahaa aana Dubluqitti argama. Tula Weebi godina Booran Bahaa aana Waacilleetti argama. Tula Waacillee godina Boorana Bahaa aanummaa Cilleetti argama. Tula Meelbanaa godina Booranaa aana Miyootti argama. Tula Irdar godina Boorana Bahaa aana Dhaasitti argama. Tula Gaayoo godina Booran Bahaa aana Dhaasitti argama. Tula Goorilee godina Booran Bahaa aana Dhaasitti argama. Tula Goofaa godina Booranaa aana Mooyyaleetti argama. Tula Allayii godina Booranaa aana Mooyyaleetti argama. Jilti loon malee hin obbaatu. Loon Booranaaf lafa duddaati. Tulaan loonii fi maddi jireenyaati. Nyaaba nurra dhoowwe. Booran nyaab nurra dhoowwe. Qarrifaan saree dhaltee arrabniitii ammaattee afaan machoolii galgala waaqa nurra daadayi. Warra dhuqqisa bulee ka dhuqqisaa afaan namaa yaa'u waaqa nurra daadayi. Warra busaan qulloo dhugee qulla haadha nanqanne waaqa nurra daadayi. Warra harka dullaa hakeesii duwwaa waaqa nurra daadayi. Seena hama ideema hama waaqa nurra daadayi jedhee warri tulaa akkanaan waaqallee kadhatee loon fillee faarfata. Tulaalee jiran keessa, tulaalee sagallan jira keessa, tulaan amma Booranatti hin argame ka dhiibba mootummaa naannoo Soomaliitiif saamicha sarban lafa Oromiyaatiin fudhatame tula Goofaaf Layeeti. Mee tula Goofaaf Layee walumaan haa laallu. Eebbi Buunaa keessatti baddaan sadeen nagaa, tulaan sallan naga jedhan. Tulaan Oromoo sagal tula sallan keessa inni lama tulaan Goofaaf Layee ammaan tan harku mootummaa Soomalii jira. Sababoota gurguddoo falmii mana marii mootummaa naannoo Soomalii ta dhiyoo tana keessa isiin hangafa tulaan Goofaaf Layee Soomaliin fudhatamuudha. Duub tulaan Goofaaf Layee walitti eellan 20 qaba. Tulaan Layee eellan 16 yoo qabaatu, tulaan Goofa ammoo eellan 6 qaba. Maqaa eellan tula Layee maqaa eellanii fi gosa Booranaa sanii keessatti argamullee abbootii eellanillee akkana sanitti himu. Maqaa eellan tula Layee: Dambichi Dheera, Dambitu, Dambijjiloo Bilii, Dambitu, Alakee Dambii, Noonitu, Iddii Dooyyoo, Noonitu, Liiban Golocha, Noonitu, Alakee Jiloo, warri Jidda, Dallayu, warri Jidda, Hannichi, warri Jidda, Malayyicha, Maliyyu, Qaallu, Karrayyu, Lume, Karrayyu, Shani, Karrayyu, Dambe Saqo, Digalu, Gaadulla Qalla, Maxaarri, Gaadulla Bal'aa, Maxaarri. Kun tula Layeeti. Am gar tula Goofaa isan dabarsa. Tulaan Goofaa eellan 6 qaba. Maqaaf gos Boorana tanni waliin maqaa fi gos Boorana abbootii eelallee walumaan. Baro Diqa, Aruusi. Baroo Gudda, Aruusi. Qulqullee, Noonitu. Yooyya, Noonitu. Safarticha, Karrayyu. Digalticha, Digaloo. Digaltichoo ta'anii gama kaaniin fulaan nama kan jirtu nani tula sallan keessaa tulaan namni isan garsiisuu jiru kun haram akkana kee deebi'eet narkaan isan agarsiis kajaarsirra gaafachuu jiru kun tula Eelwaaq yookaan tula sallan keessaa tula Dubluq, godina Booranaa aanum Dubluqitti, magaalaa Dubluqitti argamu tula kana. Tulaan kun eellan walumaa galatti eellan gosti Booranaa sabboof goona cuftiniyyuu keessa qabdu eellan 53 oli qabaa jedhan. Eellan 53 kana tokko tokkoon ammatti maqaa yaamuu baadhullee galmeeffamee warra aadaaf turizimii Oromiyaatii fi warra aadaaf turizimii godinaatii fi warra aadaaf turizimii aanaa Dubluqiitiin galmaa'ee galme seenaa gubbaa jira. Eellan kunni akka arda eella tulaani arda jilaa yaayuu jenna. Tulaan arda jilaa yoo jennu gama jilaa ka dhawaa dhibaayyuutiin inni angafa ka tula Eelwaaqi eeluma Eelwaaqii jedhama. Eelwaaqiin kun maqaa eelaati. Haasaa viidiyoo tana keessatti gara fuuldura ka xumura irratti waa'ee tulaa Eelwaaqi maaliif akka Eelwaaqi jedhan, maqaan kun akkamitti akka moggaafamu, gam biraatiin moggaafamee magaala Dubluqiitiyyuu sababaaf ka'umsi maal akka ta'e, Dubluq jechuun maan jechu, Dubluq jechuun afaan gabaabinnaatiin duba hulluuqii akka jechuuti. Duba hulluuq jechuun dugdii duba oolaati. Hulluuquun immoo hulluuqu akkuma waliin beeknu hiika biraan qabu. Hulluuquun hulluuqu jala bahaniitiin dabru jechuudha. Daawwitii tana keessatti, viidiyoo tana keessatti maqaa eellan tula Dubluq yookaan Eelwaaqi 53 ammatti waan mul'ee baadhu waan gana waan hedduu gananarraa dhaga'uuf jirtanii. Eellan kunini gostii Booranaa 17nuu yookaan 18niyyuu eellan kana itti abbooti. Eelii gariin ammoo badee ammatti haalli yeroo akka akkaatii fi tulaan kunuunfamuu dhabuun balleessite manguddooti durii maqaa eellan kana beekan, haa abbummaa eellan kana beekan, hedduun isaanii adoo namallee itti himini addunyaa irra bobbaqotanii waan jiran waan ta'eef tulaalee Dubluq 53 yookaan 53 olii kana gariin isaanii amma tana badaniitiin jiran. Eelii amma tulaa gonkumaa badee lafa gurraatti ta'ee dhooqaaf bakka durii sun malee homaa hin jirre gara eela 10 olii ta'uu jaarsa argaa dhageettiitiif barreessaan seenaa. Sirna Gadaatiif jaarsa ergaa dhageettii taablii bajjaatan tulluu kana waliin jiru kun natti himaa jira. Isan na hordofaa haala jiru maraafiyyuu haqa xumuraatti viidiyoo hin daawwadhaa. Asumaan immoo tulaa kunuunfannootiin dhaamsa kiyya koraa bula. Baate hawaa koo barbaada mallichi dubrii kiyya irraa keesseen baate jaalalkantee garaana naan deembo garaachiisaa biyyirsi jaalataa tullichi dubri dagaa luuqa tantee deemo lale tantee garaan naan wayyo waan garaana yakka baati lafa mooyyalee fuudhee siin fagaate waa mormee bofi sootii dhale warri sootaraa dhalee gogeetti dambe noono guddoo waan nuu ba'ee haa mormee taakka kanaan garree warri jiddaa biifaa gochi booranaa dhibee nafarra mandallee waa mormee tendegeen ol kaat isaan maanya galtee meeliin gordoti yoo lambaariin taate dubri gudoo lintantee lambaariin wayyoo itti wajeeratti galee meelii gordooti yoo narra jeeshin daante te meelii narra jeeshin daante itti mooyyalee galee shiftaan lafaa damte faayina feeti saamte shiftaan lafaa faayina feeti saamte Digfiddee Naayiroobiin naan baate gaafas kaatiin qabu. Namni beesen irra badde fa'a, nama horiin irra bade fa'a, nama akkanaatu maan jedhu dhufee daraaratti naqatee kunoo qodhaa sii kenna. Maayis akkana kanarra waareetiin jedhe maayis sun nagaan naa galchi. Yoo ati nagaan naa galchite waan sun lasii qodheedhanii waan guddoo keessa dhufanii amma maan ta'an qodhatan kennan. Eela kan amma duubi yoo akkan itti dhibaafatan duuba amma itti dhibaafatan dhiwwayyoomsa jechuudha. Waa marroo wayyoomsanii eelwaaci jedhanii akkanaani maqaa moggaasan jechuudha. Warra baleela tura warra kana isaan eelee waa turu kana qajeelamuu jirra duuban isaanii ammoo harkaan. Amma duuba fulaan nu jirtu baqassa. Eela kan fulaan amma nu ejaa jiru fulaan tun baqassa. Baqassaan eela gayilam qaba. Baqassaa jira eel gaargulaa jira. Gaargulaa baqassaa jedha. Fulaan tun sadarkaa gargar qabdi. Wanni akkanaatii fi gaargulaan eel kana amma gamsu gamoo daasu. Gaargulaan fula naannitti argamu. Fula qaayii faccantii eelaa itti dhiyaatu. Fula looyyoo dhufanii dhuganii jedhanii itti gargar bal'atanii naannoo dhuganii ol deebi'anii loon daargulaa ol deebi'anii jedhanii kaloo namni ol deebi'anii bisaan quufan itti uda'an dhoqqeettaa gan jechuudha. Fulaan sunini daargula jedhan kun ammoo baqassa. Amma eelii kunini eessi ciise baqassa kee ciise. Isaan kun amma kanaanii isaan kan amma itti deemne fakkeenyatti maal jennaan laatti kanaati lafa laata akka lafti namaa gadi kanaanii fulaan tun ilaal dubbana akkisiin jiru ilaal kunoo bisaan kun amma garmaciisani achi qaayyee laachi duri barbaan erga bisaa duri gaafa abbootii teenna gaafni illee hin dhaqqabne akkam motooriin babal'attee eel irra nami deebi'ee sa'ii deebi'ee eeli garbadiin deebiin barbaan akkana eel gabbisa tula barbaan hin gabbisaa jedhe amma yoo barbaadaan kaan eel kan dhufanii adoolessitti deebi'anii bisaan aradan balaa foqqatanii eel kan arguuganii eenti nama argu konfi yookaanoo yoo konficha armi hin jirre herreega nama kanaan nama argu gabboo eelin dhumna isan gam keessanii bisaan aradan balaa qabdanii nu garana bisaan lafa hooqqanne eeli nu arguu ga'edha bita booranii akka malee waan cufa hin kabaja aadaa deema si dura arguugu hin dandeenyu eeli nu arguugaa warri kaan dhufee eela kan miyyuu naqatee gollo gollatee bun itti qalatee bisaan kanune walii argu goonni amma walii argu kaani yoo herregii itti deebi'uu baate konfiin itti deebi'uu illee baate namni itti dhiyaatu kayeel arguuganiif kaani amma eela kan dhuguu jammare yoo eessaa jammare inni barbaa qabaani armumaa jammare jigan eela kan buqqisaa hima kan buqqisaa. Tulaan timirraa ammat gada. Adakkanaatu adakkanaatu adoo kolee buufattu adoo gulumdeemtu adoo gulumdeemtu eessaan geette achiin qaayeelaatiin geette qaayeela kaallee ardadde sunumaan keessa baasanii eel sunumaan baafatan yoo dhugan jechuudha. Amma eel wooma dhuguutti hin jiran waan dhuguutti hin jirreef laali bisaantu yoo laakkumaan ol deeman malee gad deemuu hin danda'an. Eeli kun yoo gara badii deemu malee gara dhibii deemuu hin danda'u. Aadaan tulaalleen akkam fakkaatti. Akki inni jirullee amma akkana nu amma eela hin badiniillee lagare. Harma aanol yaane eelodicha. Artiin baane footoon fuune fiidiyoon waraabne ayyuu saaqoo hormaa arganne baggajja guyyoo waliin jaarrotan dhumne oduurraa fuune. Guddoo midhaage eel sun dhuguu jiran barbaan kanum waliin balleesse. Warri ammoo diqqaa guddaan jaarsa jaartii waan qabuun itti ba'e horii itti yaase aanan itti naqate waan qabu cuf itti baase eel sun baasanii eeli sun eeli daawwii eeli jiru kayooyyuu achiin baatee jetti faccantii akkufi kanaannigee akkufi haqaayee eelaa akkufi habaqassaa gaargulaa harma yoo jorbaan fulaan dhoqqee itti qoban akkufi eela akkana kan eelin badii sun gara nu amma diizanii am seena eela ka qoran kan irraatti eelin badini eela aanole hodichi sun gara eeli aanole ka dhuguu jiran torbedhani eel torbaan keessa duuba eeli aanole sunini eeli qar dhuguu jiran kabayeetiin jira saddeetedhan eel saddeettan suni hamuuyyuu barbaan kun dhufee balleesse eel saddeet keessa eel sadi baasan jedhani eel sadeen bakeessa kan nu daawwanne eelodicha eelodichi sun guddoo maachin warraallee guddoo galateeffanneeyyu fakkeenyaaf seena guddaa irra fudhanne amma fiidiyoollee la fuune footoollee la waraabne arme dhumne eel dubluqallee akkasuma eel badii qaban fakkeenya laal kunuuyyuu badii qaba mee laal amma gar dhibidhiisi yoo atin garaan ol qabduuyyuu yoo silaa waan kan adaa kan yoo gubbaa ciranoo mee laal adaa kan gubbaa ciran yoo raasaa hagan geettitan haakkan eel kan balleessi kan laal adaan kun callaan eeljis amma eel guddoo wanni jissa laal waan akkan itti rarraa kan mee laal amma yoo sila kan cufaa jiru irra jissanoo eeli kun yoo kun irra jige sila kun irra qulqullaa'e hin midhaage duub nu amma waan garii nama haalanna waan nama haalanni hin qabnu nuu warra eelaa nuun boorana ofiillee haalachuu malee kanaaf nami eela ittiiyyuu yaa'u eel sun amma namichi saaqoon sun licho isaa baase ayyuun eel baase eeli kun gochitu nami ayyuu hin qabne hin jiru nu gara keenyaatti matum keenyaatti guddoo lallaabne adoo eela kan itti yaane qashin ammi jiru irraa gumne ufumaan qashin jiru irraa gumne eel ammoo waan eel balleessa jigan eel jiskan irraa akkan babaamneet hin jenne guddoo dansaa akkas eel waaqilleen akkana horaa bulaa deebana Horii buli jaarsaa bultuma ta'e abilii batin waan eelwaaq eelwaaq maaf eelwaaq jedhanii inni gosa kan. Waaqni kun amma qarqar biyya honfiinuu warrum kan warra liyeel kadree jedhanii warri sun deemee warruma liiban qalqalchi indoo diidoo kaako indoo diidoo kaako ittaana liiban waataati liibani waataa gada liiban waataa ittaanaan indoo diidooti eeli kun ka warri suniiti Qarcabduu qarcabduu buuyyama buuyyama. eeli kun duuba Wardaawwee qophoof jechuudha. Eeli kun duri eelwaaq jechi jedhuun duratti adoo maqaan eelwaaq kun ittiin moggaafamin eelali eelkarreedha. Madditi tun gaafas dubuluqiiniti. Madditi tun gaafas maqaan dubuluq olkonyeedha. Olkonye maqaan dubuluqi olkonye eeli kun gaafas eelali eelkarree. Gada haroo adii abbaa gadaa 52ffaa haroo adii gadaa isaa albaatiin albaatii gadaa haroo adii albaatiin sun afaan ammaa koleeraa dhukkubeedhaan sun hooranii duraan hin beeku albaatiin sun dhuftee nan balleessi jechuudha albaatiin gadaa haroo adii gaafas waan kana cirreessi gaafa jira ka boorana ka itti muka namaa kennu ka qorsifannulleeni dhaabuu dadhabe hin beeku inni beekuuni amraa dhaqan jechuudha gaafa mootummaan dhibiin hin jiru mootummaan boorana gadi qaba gada amraa dhaqan gaaf raag dhaqan raagii waan jira beena dhaqa olkonyi dhaqa olkonyi jechuun dubbuu irraati olkonyi dhaqa eelanii eelkarre qarcabduu eelsu. Duboola Sunsuma, Hoolaa Gurraacha, Duboola Karrayyuu, Hooraa gurri qixxee, ka gurri kutaa hin qabne, ka itti bal'aan ta'in, ka qaami qixxee qabu, ka sangaa ta'een kolaasin, ka horma hoolaa akkasii itti qalaa jedhan. Hoolaa sun hoolaa gurraacha cilee, ka homaanuu hir'uu homaatu hin qabu, hoolaa mijuu, hoolaa sun itti qalaa jedhan, ka qaama guutuu qabu. Hoolaa sun hoolaa Karrayyuu itti qalan, dubi madda kaa jedhan. Dubi sun madda kaanii bisaan eelsunii dhugaa dhiqadhaa jedhan. Namni yaa'uu hin dandeenye fuula tokko qubsiisa. Arma geejjiba waan qabdan cufaan, okolee okkotee waan qabdaniin itti fa'a. Nam sun achi dhiqachiisa obaasaa jedhan. Hoolaa kan gaafa dubisaa kaan madda kaanii, kaan afaan eel kana fuula reefuu amma daraara itti naqatan sun achi akkan dagalchanii dubtaan diran. Dubsuun diranii jalullu muka diranii, muka dheeraa diranii akkan dagalchanii afaan eela gulantaa irraa jalullu. Gaafsun maqaan dubulluuqu sunirraa dubuluq dhufte jechuudha. Dubulluuqu irraa dubuluq dhufte, eelanii eelkarree irraati eelii eelbisaan isaatiin waaqi nam fayyisanii eeluu waaqi eel waaqi waaqi gaafas nam gargaara. Diidiman waaqa kaam jedhan kun gaafas tamsasit doolaa jedhan, achi nam yaa'uu hin dandeenye wal qubsiisanii achi bisaan eel kana itti dhaachanii warri achi fayyallee fulaan itti fayyan sun diidimana waaqa jedhan, eeli bisaan isaatiin fayyan eel waaqi jedhan. Dubuluqiin gaafa dubja lulluuqanillee dubulluuqicha ka'ee dubuluqiin dhufe. Ijaarsa mootummaa ta'e, kabajamtoota daawwattoota fi hordoftoota, har'a immoo fulaan nu jirru akkuma jalqaba irraa kan jedhe amtu gubbaa jirtu. Wanni nu as dhufneef tura keessa, tura Dubuluq maa keessa inni jiru. Asuma immoo gaafa maqaa Dubuluq illee, Dubuluq durii maqaan maan ture, har'i immoo maan jedhamti yaamamu jirti, jaarsa gaarageettii fi barreessaa seenaa Baaba Gadaa Abdii Biyya irraa la dhageenya. Wanni Liibani dirree dhufee, dirree immoo wanni Dubuluq dhufee fi waan amma agangaa hojjetu kana waan akka keessatti mul'isu. Kanaafi tulaa warra ofii abbaan jabeeffatu. Yoo abbaan hin jabeeffatin tulaan hin jabaatu, warri ofii hin jabaatu. Finne kiyyin fidanaan raabaan gadaan nam barateen tulaa jabeessinuuti, tula kana qorqorannuuti, fuul garana deeffannuuti. Aduu akkuma bu'uuraalee misoomaa gugurdayyoo yoo akka akkaatti hojjetan baajata guddaan ramadanii sadarkaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin kan federaalaatti dhaabbilee gurguddaa kan yuunivarsiitii fa'a ijaaruu fi baajata mootummaa federaalaa kenna. Nu immoo mootummaa naannoo Oromiyaa jala waan jirruu fi adoo xiyyeeffannoon adda gartee kenname akkuma bu'uuraalee misoomaa gurguddoo tamitti iyyuu adoo gar tulaa kanatti xiyyeeffannee aadaa baddi deebisnoo, tulaan baduun aadaa badee jechuudha. Adoo aadaa baddi deebisnee jedha. Asumaa finna fidanaaf raaba gadaan na dhagahi. Uuri tarab kana oomitti qoram tana bulchiinsi magaalaa Dubuluqii waan hojjetan liqa tokko yaa ittisanii qashinii guddayyaa irra buusan qarshii dhokatanii hannaan halkan achitti gataa jiran jedhanii, namni immoo oobruulee itti qotuu jira jedhanii, sullee oobruulee dhaabanii sullee galatoomaa bifa addaatiin gartuulaa wayyoomsuuf haaromsuutti adeeminuuti jedhee yaamicha kana sanii godha. Horaa bulaa deebanaa, jaarroleen keenya argaa dhageetti aabboo Boqqollee fi aablee Benjaa kanilleen hawaan argaa kan na waliin dadhabdanii gartee odeeffannoon ganaa kennitanii argaa dhageettan jettatti himtanii, horaa bulaa deebanaa. Yoo taatan dadhabin aadaas hin dadhabdu. Ana boqota gaayokotati Liibanii dhufee eelwaaqa jirra. Horaa bulaa deebanaa, hora naga yaangala hortuu tanuma.